Magaalaa Dirreedawaa keessatti akka beekamutti ammaan dura abbaa qabeenyaa obbo Nuuraddiin Aliyyi jedhamu ilmi isaa Beekaa Nuuraddiin hiriyaa isaa Liibaan Wandasan kan jedhaman waliin ta'uudhaan yakka ajjechaa irratti raawwachuu isaanii ni yaadatama. Akka beekamutti haalli yakki ajjechaa kun itti raawwatame bifa wal xaxaa ta'een ta'us poolisii Dirreedawaatii fi abbaan alangaa waliigalaa waliin ta'uudhaan dhimmicha qoratanii mana murtiitti dhiyeessuudhaan manni murtii guyyaa irraan tanaadhaa murtoo dabarseeti jiraachudha. Manni murtii murtoo dabarsenis himatamaa tokkoffaa ilma obbo Nuuraddiin Aliyyi kan ta'an Beekaa Nuuraddiin Aliyyi adabbii du'aa akka itti murtaa'u kan murteesse yoo ta'u, himatamaa lammaffaa obbo Liibaan Wandasan kan jedhamu immoo adabbii hidhaa hir'isa hin qabne kan waggaa 20 akka adabamu itti murtaa'eeti jira. የወንጀል ድርጊት አፈጻጸም ባገናዘበ መልኩ አንደኛ ተከሳሽ በሞት ቅጣት እንዲቀጡ ፍርድ ቤቱ በወንጀል ሕግ አንቀጽ 117 አንቀጽ 539 አንድ መሰረት በወንጀለኛ መቅጫ ስነ ስርዓት ቁጥር 149 5 የቅጣት ውሳኔ በሙሉ ድምጽ ሰጥቷል። ሁለተኛ ተከሳሽ በ20 ዓመት ጽኑ እስራት እንዲቀጣ ፍርድ ቤቱ በወንጀል ሕግ አንቀጽ 539 አንድ እና በወንጀለኛ መቅጫ ስነ ስርዓት ቁጥር 149 5 መሰረት የቅጣት ውሳኔ በሙሉ ድምጽ ሰጥቷል። ትዕዛዝ አንደኛ ተከሳሽ አቶ ቤካ ኑረዲን አሊዬ በሞት እንዲቀጡ ተወስኗል። ሆኖም ይህ የሞት ፍርድ ቅጣት የሚፈጸመው የኢፌዴሪ ርዕሰ ብሔር ፍርዱን ሲያጸድቁ ብቻ ነው። ሁለት የመዝገቡ ግልባጭ ለኢፌዴሪ ርዕሰ ብሔር ጽሕፈት ቤት እንዲላክ ታዟል። ይጻፍ። ሶስት የፌዴራል ጠቅላይ አቃቤ ሕግ የመዝገቡን ትክክለኛ ግልባጭ ለኢፌዴሪ ርዕሰ ብሔር ጽሕፈት ቤት እንዲደርስ እና አፈጻጸሙን እንዲከታተል ታዟል። ይጻፍ። የድሬዳዋ ሁሉ አቀፍ የማረሚያና ማረፊያ ቤት ማዕከል በአንደኛ ተከሳሽ ላይ የሞት ቅጣት ወይም የሞት ፍርድ የተጣለበት መሆኑን አውቀው ጥብቅ ክትትልና ቁጥጥር በማድረግ ቅጣቱን ተከታትለው እንዲያስፈጽም ታዟል። ይጻፍ። ሁለተኛ ተከሳሽ አቶ ሊበን ወንደሰን እሸቱ በ20 ዓመት ጽኑ እስራት እንዲቀጣ ተወስኗል። በሁለተኛ ተከሳሽ ላይ የተወሰነው የ20 ዓመት ጽኑ እስራት የድሬዳዋ ሁሉ አቀፍ ማረሚያና ማረፊያ ቤት ማዕከል እንዲያስፈጽም ታዟል። ይጻፍ። የውሳኔ ግልባጭ ለግራ ቀኙ እንዲሰጥና የድሬዳዋ ሁሉ አቀፍ ማረፊያና ማረሚያ ቤት ማዕከል እንዲላክ ታዟል። ይጻፍ። ይግባኝ መብት ነው። መዝገቡ ተዘጋ። ወደ መዝገብ ቤት ይመለስ። አኮቤ ከመት ሀሊ ራወተ ምን ሰየካ ቢፈ ወልጠጣቴን ቢፈሄን ኤገምኔን ሀሊ ቢዝነስ አዮካ ደልደላ አባንክ የሆርዶፉ ከን የሮማ መዳሉ ምትየቹዳን ኢልሚሳ ኦቦ ቤካን አከሶ ሳይበሳ አዮካ ሂሪያሳ ሊባን ወደሰን ወሊን ተውዳን ቢፈ አደቴን ሀልከን ሳቲ ዱከና ዶ ጎረቹዳን ቢፈ ሳይንሳዋቴን marfeewwan keemikaalota garaagaraa qaba fayyadamuudhaan abbaa bakka inni ciisee jirutti ukkaamsanii qabuudhaan ajjeesanii erga miliqanii booda immoo deebi'anii sharaa keessatti illee gadda awwaalanii gaddallee sharaa keessa yeroo isaan taa'aa jiranitti poolisiin qorannoo ni gaggeessan to'annoo yeroo olchuudhaan qorannoo gaggeessan murtii kanaaf dhaleessee jiraachuu saniifu arraanta nagaa manni murtii walii galaa federaalaa Dirreedawaatis himatamtoota irratti murtoo du'aatii fi himatamaa lamaffaarratti immoo murtoo waggaayidamee itti murteesseeti jira. Ilma abbaa ajjeese kanatti arraanta namanni murtii Dirreedawaadha. Murtii isaa maltu kannaniif galatooma poolisiin Dirreedawaatii fi manni murtii Dirreedawaa galatooma. Gurbaan as gubbatti agartan kun ilma abbaa isaa dhiiga dhuge, ilma abbaa isaa ajjeese. Beekaa Nuuraddiin jaama kun beekaa maalii miti wallaalaan. Beekumsi yoom abbaa fi nama ajjeesisa. Laal kabajamoo obbo Nuuraddiin Aliyyi abbaa qabeenyaa, abbaa miskiinaa, abbaa rakkataa kana ilmi isaa nama wajji ta'uudhaan abbaa isaa bakka inni rafutti lilmee summiitiin galaafatan ajjeesan jechuudha. Qabeenya isaa saamuudhaaf abbaan isaa isa guddisuuf itti aarrawe, itti dolloome dalagatee bonaa ganna oowwaa qabbana keessa laffee qabeenya isaa fi obboleeyyan isaatiin guddisaa jiru harkate ilmi isaa isa dhabamsiise jechuudha. Garuu hayni yeroo hunda
Boromon jettu afaan qaban bakka biraatiin dubbata jaan. Abbaa isaa ajjeesee taasisaa taa'e. Gara jabeenya alagaa waan akkanarra raawwachuun wallahi gara jabeenya. Garuu hayni numa bahe. Murtii du'a harkate innis. Murtii du'a kan isaa mata diidam dhuge jechuudha. Akkana hayni akkana galatooma. Namni hundinuma du'a. Tokko nafu garuu akka inni abbaa isaa itti ajjeesa kanatu waan qaanawaadha. Yaa dargaggoo keenya, dargaggoota keenya, obboleeyyan kiyya. Laal rizqii rabbiin isinii kopha isinii kaaye. Haadha abbaa keessan irratti hin hidhatina. Yoo dandeessan haadha abbaa keessan gargaara. Waan isaanii inumatti naa jammina. Wallahi isaaf kaddama. Haadha abbaa keessan kaddama. Inuma barakaa rizqiitu isinii dhufa. Isaan miidhuufi waan isaan qaban mana isaan qaban keessaan baasina. Ooluu isaan qaban irraan fudhatina. Dalagaddaa carraaqqaddaa. Wallahi ni hirkattan. Cabsitan. Ni fiddan. Huftan ni haatan. Dargaggoodha isin humna haariya. Akkanan ta'ina. Humaadha abbaa keessan ichi eegina. Rabbi rizqii guddoo isinitti haa kennu. Kanaaf mee asirraa waa baradhaa. Namni nama ajjeese numa du'a. Namni nama ajjeese numa hidhama. Milkiin ati fiddus takka hin jirtu. Na alanni rabbiitiin sirra jira. Abaarsi malaayikaatii fi abaarsi rabbiitiin sirratti roobaa jechuudha. በከተማችን ድሬዳዋ የወለደውን ተንከባክቦ ያሳደገውን ለወግ ለማዕረግ ያበቃውን ወላጅ አባቱን በአሰቃቂ ሁኔታ ከጓደኛው ጋር በመሆን የገደለው ተከሳሽ ግለሰብ እንግዲህ በድሬዳዋ ነዋሪዎች ዘንድ ሲያነጋግር ቆይቷል። ይህንንም መዝገብ የድሬዳዋ ፖሊስ ጠቅላይ መምሪያ ከኢፌድሪ ፍትህ ሚኒስቴር ድሬዳዋ ቅርንጫፍ ጽህፈት ቤት ጋር በጋራ በመሆን ምርመራውን አጣርተው የፍርድ ሂደቱን ሲከታተሉ ቆይተዋል። በዛሬው ዕለትም በፌደራል ከፍተኛ ፍርድ ቤት ውሳኔ ያገኛል። ይህንንም የውሳኔ ሂደት ተከታትለን የምናደርሳችሁ ይሆናል። አብራችሁን ቆዩ። የወንጀል ድርጊት አፈጻጸም ባገናዘበ መልኩ አንደኛ ተከሳሽ በሞት ቅጣት እንዲቀጡ ፍርድ ቤቱ በወንጀል ሕግ አንቀጽ 117 አንቀጽ 539 አንድ መሰረት በወንጀለኛ መቅጫ ስነ ስርዓት ቁጥር 149(5) የቅጣት ውሳኔ በሙሉ ድምፅ ሰጥቷል። ሁለተኛ ተከሳሽ በ20 ዓመት ጽኑ እስራት እንዲቀጣ ፍርድ ቤቱ በወንጀል ሕግ አንቀጽ 539 አንድ እና በወንጀለኛ መቅጫ ስነ ስርዓት ቁጥር 149(5) መሰረት የቅጣት ውሳኔ በሙሉ ድምፅ ሰጥቷል። ትዕዛዝ አንደኛ ተከሳሽ አቶ ቤካ ኑረዲን አሊዬ በሞት እንዲቀጡ ተወስኗል። ሆኖም ይህ የሞት ፍርድ ቅጣት የሚፈጸመው የኢፌድሪ ርዕሰ ብሔር ፍርዱን ሲያጸድቁ ብቻ ነው። ሁለት የመዝገቡ ግልባጭ ለኢፌድሪ ርዕሰ ብሔር ጽህፈት ቤት እንዲላክ ታዟል። ይጻፍ። ሶስት የፌዴራል ጠቅላይ አቃቤ ሕግ የመዝገቡን ትክክለኛ ግልባጭ ለኢፌድሪ ርዕሰ ብሔር ጽህፈት ቤት እንዲደርስ እና አፈጻጸሙን እንዲከታተል ታዟል። ይጻፍ። የድሬዳዋ ሁሉ አቀፍ የማረሚያና ማረፊያ ቤት ማዕከል በአንደኛ ተከሳሽ ላይ የሞት ቅጣት ወይም የሞት ፍርድ የተጣለበት መሆኑን አውቀው ጥብቅ ክትትልና ቁጥጥር በማድረግ ቅጣቱን ተከታትለው እንዲያስፈጽም ታዟል። ይጻፍ። ሁለተኛ ተከሳሽ አቶ ሊበን ወንደሰን እሸቱ በ20 ዓመት ጽኑ እስራት እንዲቀጣ ተወስኗል። በሁለተኛ ተከሳሽ ላይ የተወሰነው የ20 ዓመት ጽኑ እስራት የድሬዳዋ ሁሉ አቀፍ ማረሚያና ማረፊያ ቤት ማዕከል እንዲያስፈጽም ታዟል። ይጻፍ። የውሳኔ ግልባጭ ለግራ ቀኙ እንዲሰጥና የድሬዳዋ ሁሉ አቀፍ ማረፊያና ማረሚያ ቤት ማዕከል እንዲላክ ታዟል። ይጻፍ። ይግባኝ መብት ነው። መዝገቡ ተዘጋ። ወደ መዝገብ ቤት ይመለስ። እንግዲህ እንደተመለከታችሁት ነው በፌደራል ከፍተኛ ፍርድ ቤት አንደኛ ተከሳሽ ቤካ ኑረዲን የሞት ፍርድ የተፈረደበት ሲሆን ሁለተኛ ተከሳሽ ሊበን ወንደሰን በ20 ዓመት ጽኑ እስራት እንዲቀጣ ፍርድ ቤቱ ውሳኔ አስተላልፎበታል። እንግዲህ የድሬዳዋ ፖሊስ ጠቅላይ መምሪያ ምርመራውን በሚያጣራበት ወቅት እነዚህ ተከሳሾች የምርመራውን ሂደት ለማዛባት ቢሞክሩም የድሬዳዋ ፖሊስ ጠቅላይ መምሪያ ግን ምርጥ የምርመራ ጥበብ በቴክኒክና በታክቲክ የምርመራ ሂደቶችን አከናውኖ በፌደራል ፍትህ ሚኒስቴር ድሬዳዋ ቅርንጫፍ ጽህፈት ቤት ጋር በጋራ በመሆን ለዛሬው ዕለት ለውሳኔ አሰጣጥ እንዳቀረቡት ታውቋል። እንግዲህ ይህ ውሳኔ ብዙ አጥፊዎችን ያስተምራል፣ ያስጠነቅቃል ብለን አስበን ወደ እናንተ አቀርበናል። አብራችሁን ስለቆያችሁ እናመሰግናለን። ነጋዬ ጀባታ ጀረነግሙ በገጅራት ለቲ
warra Sudaanii kana sitti gala immoo sitti gale isa? Warra Sudaanii kana situ jara gale moo isaantu sitti gale? Dhugaa hin beeku akkam akka wanta akka walitti dhufne. Aggaataamiidhuma. Ani suma qorachuu barbaade sanyiin kee Sudaaniidha moo jechuudha barbaadeen durumayyuu moo Oromoodha? Beetaa ijoolleen keenya yeroon afaan Oromoo muuziqaadhaan ምናልባት hojjedheetu gadhiisee na arrabsan ture koomentiidhaani. Kaza gaafa tokko sim jedhee na arrabifmaanii hojjedhe tiktokii. Kaza isaan fooloo na godhani. Kanumaaf. Galee ati Sudaanii miti kaa? Lakkii akkamitti Sudaanii ta'a. Ay dingata dhiiga achi keessaa qabdaa laa ta'een achitti deddeebite jennaan jarri si biraa bahuu dinnaan jechuudha. Fooloon koo isaan bichaadha beektaa kanaaf. Haa ta'u khayriin inshaallah akkam nagaa keeti? Naguma. Jirtaati. Nagaa alhamdulillah jabaattu? Naguma. Baay'ee baga jiraattan. Wanti haaraan maaltu jira? Wanti haaraa homtuu hin jiru. Homtuu hin jiru? Inshaallah mee nuti gaaffii si gaafanne gaaffii qabdaa re'atoo? Gaafiin qabu. Tasuma moo? Barumsa yoomna barsiiftee xumurte otoo achumaan baddee haftee. Biiziin ture samoona wayii takka. Kanaafan achumarraan bade. Amma waan hin barsiises xiqqoo ishii haa xiinxaltu jedhee numa bade sii galee yoo xiinxaltee jette waa hubatti jedhee yoo irratti daddabalamee jedhee xiqqoo ishii cinqaanii laata jedheetiin badeesi. Lakki naan cinquu rakkoon qabu. Khayr inshaallah. Baati baddee jennaan bakka biiziidha ta'uun ol jedheetuma. Dhugaadha biiziillee ture garuu haa ta'u immoo sittis baay'isuun hin ta'u dheedhuma bade haa ta'u bareedaadha. Ishi amma gaaffii si gaafadhaa naatu bakka suuta akkasii galuuf tokko tokkoon. Tole. Ati waaqa tokkotti amantama waaqa sadii? Waaqa tokkotti. Waaqa tokkotti amanta tole. Good. Hayya. Yesuusinoo waaqa moo nama jettee amanta? Ergamaa Waaqayyooti. Ergamaa Waaqayyooti tole. Hayya. Waaqayyoo seera ilma namaatiif lafa kaa'eera jettee yaaddaa? Seera ilma namaatiif? Lafa kaa'eera jettee yaaddaa fakkeenyaaf seera akkaataa itti bulmaataa akkasiin na sagadaa akkasiin na kadhadhaa jedhee. Na sagadaa? Jechuun na kadhadhaa na sagadaa waan akkasiirraa fagaadhaa waan akkasii immoo godhaa jedhee dhorkeera moo dhorkine Waaqayyo? Waaqayyo na sagadaa jedheera. Galatoomi tolee sagadaa jedheera. Tolee ati agaarraa Waaqayyoof sagadaa jirta moo? Toleesh. Waaqayyo tokkichatti sagaduu sun eenyu? Maqaa qabaa? Waaqa tokkicha akka uumaa keenya kan nu'u. Maqaan qabu jechuu tole. Ayya. Tole maarree Waaqayyo tokkicha uumaa keenya hundaaf sagaddee jennaan. Yesus Kiristoos immoo ergamaa Waaqayyoo ta'uusaa bartee jennaan. Garaagarummaan naaf si gidduu jiru salaata dhiistee jechuudha. Garuu ammoo Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nabiyyi dhumaa ta'anii ergamanii jiru beektee addunyaa kanaaf. Waa isaanii kana fudhachuu wanni sitti ulfaatu hin jira jechuun Nabi Muhammadiin ergamaa gootee fudhachuu waa isaanii xiqqoo irraa siimee ture bakka biraatti illee dhageesse hin beeku. Nabiyyi dhumaa ergaman fudhachuun wanni sitti ulfaatu hin jira. Okay. Tole. Sitti ulfaatu.
egaa nabiyyiin islaamummaan waaqa tokkoof sagadaa waaqa biraadhaaf hin sagadiina ergamaan ammoo nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ergamaan dhumaati seera inni jedhe jala deemaa kan inni irraa dhorke dhorkamaa jedhee namatti hima Yesuus Kiristoos nabiyyi kabajamaa fi jaallatamaa sadarkaa guddaa nu keessatti qabu ergamoota shanan filataman keessaati ulul azmi jedhan biratti ulul azmi jechuun warroota rabbiin subhaanahu wa ta'ala sadarkaa guddaa isaaniif kenne jechuudha jara keessaa Abrahaam Musee Nuux Nabi Muhammadii fi Isa alayhi salaam Yesuus Kiristoos jechuudha so jarri kun bakka guddaa qabu jechuudha nabiyyoota warra kaanirra jechuudha so nu biratti jaallatamaadha karaa addaa kan dhalatedha waan ta'eef nabiyyiidha jenneen kabajnaan illee jaallannaan tole kanaafuu erga kana fudhatteeti islaamummaa immoo amantii rabbiin namaa kenne maaliif islaamummaan fudhannere rabbi anas sinii kenne anatu sinii jaallate jedha rabbiin quraana keessatti islaamummaa anatu siniif kenne boqonnaa 5 irratti waradiitu lakumul islaama diinaa jedha islaamummaa anatu isiniif jaallate jedha rabbiin subhaanahu wa ta'ala nama miti kan nuuf jaallate fakkeenyaaf amantii kiristaanaadha amantiidha jedhameedhuma wangeela keessatti akka hin himamne garuu ammoo maqaa kiristaana jedhu namatu namaa baase hojii ergamootaa boqonnaa 11:26 irratti Barnaabaas namni jedhamu Anxooqiyaa deemee namoota barbaade wayii argee walitti qabee waggaa tokko barsiisee kee har'aan booda isiin kiristaanota jedhamtu jedhen sanuu maqaa baasee malee amantaa kiristaanaat amantiin keessan hin jenneen sinarraan booda kiristaanota jedhamtu jedhen garuu nuuf maqaa kana kan nu baase namaa miti kan nu baase rabbitu nu baase maal jedhe boqonnaa 22 irratti huwa sammaakumul muslimiina min qablu wa fi haadhaa jedhe isatu muslima jedheeti maqaa isin moggaase rabbi subhaanahu wa ta'alaati maqaa moggaase kana cal jedhee moggaase moonaan lakki maqaa ofii isaa jaallatedha eessatti jennaani boqonnaa 3 irratti anatu islaamummaa isiniif jaallatee jedhe taadhaa akka islaamummaa nuuf jaallateedha jedhe rabbiin islaamummaan kun isa bukkeetti fudhatama moo fudhataman qabu jennaan lakki fudhatama qaba boqonnaa 19 irratti inna diina amantiin inda Allah biratti al-islaam islaamummaadha jedhe nutti hima rabbiin subhaanahu wa ta'ala amantiin jaallatamaan rabbi biratti islaamummaadha jedhe nutti hime erga rabbiin subhaanahu wa ta'ala amantii isatu nuu kenne isatu nuuf jaallate isa biratti amantiin jaallatu islaamummaa argate islaamummaa fudhachuun maaliif nama dhiba islaamummaa kan fudhatu namoota sammuu qabanii fi kan ragaa ba'e rabbi tokkicha ofirraa jalqabeeti maal jedhe shahida Allah annahu laa ilaaha illaahu rabbiin subhaanahu wa ta'ala jalqaba isa malee dhugaadhaan kan gabbaramne isa malee akka hin taane quraana keessatti ofiif ragaa ba'e jalqaba namalee kan gabbaramu dhugaadhaan jiru ragaa ba'e itti aansee wa'ulul ilmi qaa'iman bilqisti jedhe warroota beekamtii qaban warroota sadarkaa guddaadhaa qaban jarris illee ragaa bahanii jedha tolee naafsi jara kana keessaa ta'u maaltu nu dhorke dhugaadhaan kan gabbaramu rabbi malee hin jiru nabi Muhammadis ergamaa isaati Yesuus Kiristoos ergamaa rabbii isa kabajamaa fi isa jaallatamaa jennee maaliif ragaa bahuun nutti ulfaate ati maaf ragaa hin baane akkasitti inshallah kan arabootaa moo isa kan habashaa Isa dhugaa. Isa dhugaa taanaan egaa namni anaaf siyaarra wal agarre yeroo darbes wal agarre isa wal agarre sana walitti deebi'uu keenya rabbitu beeka deebi'ee boorsii argaa sin argu anarra ciisee hin kaa'an ka'uun beeku har'a nama wayitu gaaffii gaafatti araba wayitu maal jettee gaafatti yaa sheekh jetteen jennaan abjuu wayin argee garuu abjuu sana sitti munduratti abbaan manaa kiyya ijoolleen irraa qaba ture galgala na bira ciise fayyaasaa waliin haasaa bulle ganamee roon subii sana gaduuf ka'u inni du'aasaa argee jette galgala nagaa waliin ciifne achumatti yeroon ganama subiidhaaf nan salaatadhe subii ka'u inni du'aasaa argee achitti jette maal jechuu barbaadeeni meebi farhaan kan bordeebi'een dhufaan dhufuu rabbitu beeka siigalee takkaa rabbiin walitti nu deebisa takkaa immoo qaniin keenya yoom akka geessu hin beeknu namni dirqama du'uudhaaf dhukkubsachuudhaan qabu dirqama siqaayee arguudhaan hin qabu rabbiin gaafa fedhe abbaa fedhe akka barbaadee fudhata jechuudha gaafa guyyaa rabbiin subhaanahu wa ta'ala nutti katabe immoo laa yasta'khiruuna saa'atan walaa yastaqdimuun sa'aatii tokko sekendii tokko duubaa fi fuulduratti hin jedhu gaafa rabbiin sitti guyyaa san qabe guyyaa sanarra illee darbuu hin dandeessu namni illee sirraa hambisuu hin dandeessu jechuudha
So namni sitti hime sirratti ragaa bahee jira. Bor ammoo guyyaa qiyaamaa rabbi fuuldura gaafa deemne ilmi namaa gaafa guyyaa bakka itti tasaqaayyaan argan sana maal jedha? Yaa rabbii kiyyaa nu deebisi. Qaala rabbi irji'uuni. Yaa rabbii kenna nu deebisi. Deebinee hojii gaarii daddalagnee ammallee sadaqannee sagannee dhufnaa jedhu. Aqnee xiqqoo ishii sagannee hojii gaarii xiqqoo dalagnee deebinee dhufnaa jedhu. Maaliif jennaan dhaqanii cinqii achitti jiru warri asitti rabbii sagaduu didanii rabbiin dhagahuu didanii gaafa itti mamu fudhachuudhaa didan gaafa dhaqanii du'anii jiran bakka al tokko qofa nu deebisa achitti. Dhaqnee sagannee sadaqannee sadaqaa birrii namaa kenninee hiyyeessaaf hojii gaarii dalagannee waan ati jette hojjennee deebinee dhufne alluma tokko bichaa ol nu deebisti nu ajjeesi jedhuun. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa kallaa jedhaan lakki hin jiru. Guyyaanis ni kennamee ture. Umurii kee waggaa 20, umurii kee waggaa 30, umurii kee waggaa 15 rabbii sagadi rabbiin kadhadhu jedhamee sii kennamee jira. Garuu umurii sanaati immoo fudhachuu diddee har'a immoo guyyaan kee darbee jira jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Guyyaan sun ammoo guyyaa amma akkatti ilaallu miti. Amma teempireecharri biyya Arabaa mataatti ol nu bahee makiinaa ofuu dadhabaa jirra. Biyyoota Awurooppaa tokko tokko immoo akka ilaaletti yoo argitee jiraatte biyyoota Awurooppaa keessatti ammoo digirii 500 moo 515 galee lafti illee innaan rejjetan aspaaltiin adda ciccitaadhaa jira jechuudha. Tempireechara addunyaa kanarra jiru ilmi namaa dadhabuutti jira. Bor ammoo gaafa rabbi fuuldura deemne gaaffiidhaaf waan baay'een nu dhiyaata otoo gaaffii sanatti hin dhiyaatiin. Namni gaafa gubaa sana arge, gaafa ho'a sana arge, gaafa kophaa boolla qabrii sana keessa ta'ee jedhe maal jetti haatillee ilmoodhaan. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa quraana isaa keessatti haati maal jetti otoo ilmi koo bakka koo bu'ee anaaf ani immoo abidda kana keessaa ba'e jetti. Yookaan ilmis akkuma kana yawaddul mujrimu law yaftadi min cadaabi yooma idhin bibanii. Namni sila rabbitti amani jedhamee kadhatamee ture lakki jedhee didaa asitti boonaadhaa ture. Inni kaan qabeenya isaatiin, inni kaan bareedina isaatiin, inni kaan sanyii isaatiin, inni kaan lakki qaanfiidhaan warri dhiisaa ture amani rabbitti jennaa warri didaa turani. Bor maal jedhu maal taa'utu bakka koo ilmi koo naa bu'ee gubate ana abidda kana keessaa ba'e. Yookaan ilmi maal jedhu utuu haati koo abidda keessa seentee ani immoo abidda kana keessaa na baasani. Otoo haati koo bakka koo cinqamtee ani immoo keessaa ba'e. Asitti haati kee maal siin jetti? Intala koo kottu ani bakka kee akkasaa ta'u jettee bakka kee deemti malee sinuu itti baaste sin kennitu haati kee. Xiitii yoo tokko samii si fuuldura dhaabbatti mee asitti haati kee? Utuu argitu hin duutu ati. Haati kee si dura dhuftee duuti. Takkaa immoo intalli haadha jaallattu yookiin ilmi abbaa jaallatu haadhattuu xiyyiitiin tokko samii anatu haadha koo dura du'a jedhee laphee isaa xiyyiitii kennee du'a jechuudha. Garuu guyyaa qiyaamaa waan akkasiidhaan jirtu. Guyyaa qiyaamaa yoo haati bakka hin taane keessa jiraatti yaa rabbi mucaa koo bakka kana gashee anaan bakka gaarii na kaa'e jetti. Ilmis akkasuma haadha koo yookiin abbaa koo bakka kana kaa'iti ani immoo asiin baha bakka kanaati cinqii kana keessaa jedha. So cinqii haadha kee dabarsitee achitti kennu, ilma kee dabarsitee achitti kennu osoo hin gahin nagaan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa karaa inni sitti hime. Rabbiin quraana keessatti yaa ayyuhal ladhiina aamanuu udkhuluu fi silmi kaaffaa jedha. Yaa warroota dhamanne jettanii gara nageenyaatti guutummaan guututti galaa. Laal islaamummaan nageenya, rabbi tokkichaa sagaduun nageenya, rabbi tokkicha kadhachuun nageenya, rabbi tokkichatti amanuun nageenya. Guutummaa guutuutti nageenyatti koottaa jedha. Islaamummaan nageenya waan ta'eef gara nageenyaatti guutummaa guutuutti seenaayyuu nuun jedha. Kanaafuu an akka kootti yoo gaaffii islaamummaa irraa hin qabaanne gaaffii biraallee waan shakkii sirra jiru yoo hin qabaanne wanni ati eegdu hin beeku. Ukkubii baay'isii bawwayii eegda ta'ee dirqamaan qabnee keessa si gashina ta'ee mee maal jettu? Banagaraachin laa wanni keessa keetti shakkii qabu yoo jiraate waan akka shakkii malee sodaa malee gaafadhu waan barbaadde yoo islaamummaa dhufe kun hin jira yoon akkas ta'e akkasidha yoon islaamummaa dhiisee yoo akkasidha waan barbaadde wanni dhaga'u akkasi wanni ta'u akkasi wanni kun akkamitti ta'a jedhi gaafadhu wanni keessaa qulqulleeffattu waan jiru. Wanni kana siin jedhee maaliif islaamummaan qabanne ree siin jechaa jiru ani gaaffiin qabu waan jette malee gaaffii qabaannaan keessa kee qulqulleessi baafadhu waan si keessa jiru. Maaliif boritti dhufanii kun akkami kun akkas jechuudha amma qulqulleeffattee maa tokko sodaa maleetti. Sooke namni waan barbaade gaafata bara islaamummaa keessa dhufeeyyuu namni islaamummaa keetti gaaffii heddumeesse gaafachuun dirqama isaati. Maaliif jennaan baruudhaaf waan ta'eef jechuudha. Nagee አንቺም ትጠየቃለሽና ስለዚህ wanni gaafatu barbaaddu jiraatte welcome barriin banaadha qulqulleeffadhu waan si keessa jiru
carraasiif kenneeraam. Dhugaa gaaffii hin qabu. Ayya. Wanna hundumaa hubadheen jira. Laalii naaf galee jira jaateef jechuudha. Tole. Inshaallah har'a osoo hin ta'in gaafa torbanuma kana keessatti siin haasa'a. Okay. Yoom keessaan haasoof taatu achi siraa 24 teessa. Inshaallah sitti haasa'a. Kaza qaxaruu qabna. Saniin booda inshaallah. Okay. Nanni masaa jechuudha. Itti yaadi amma sanatti illee gaaffiin jiraate itti gaafadhusi yoon gaafannes immoo itti yaaddee qulqulleeffattee bor wanni gaabbii akkasitti hin taanetti rakkoodhaa miti inshaallah hin haasofna. Hayya. Mee waa'ee maalirraa sitti himu har'a xiqqoo ishee deeqaa muraasa maal sitti himu? Silamin ትፈልጋለህ? Wanta das jedhee wanta laazim baruu qabaadhaan. Yaani waan ofii keessi gammachiisu baruu barbaaddu jiraate filaagooti shillee waqma majamara waan ati feetu jiraate waa'ee waaqummaarraa moo waa'ee nabiyyummaarraa moo Qom nagara ta'ee si taqqama jettu ati na gorsi. Okay. Gorsi maal inni ree gorsiisi Sagaleen keenya jiru. nagaamu Amma nageessa. chaarjii irra waan hin kaafal tokko na rakkisaa okay irraa buqqisee jira. Addunyaa kana irratti qabeenyis ni bada. Bifni nuun qabnus ni bada. Sanyiin nuun qabnus ni bada. Aangoon nuun qabnus ni bada. Namummaan kee kan ati Rabbiin subhaanahu wa ta'ala itti amante garuu yoomuu onnee kee keessaa baduudhaan danda'u. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala maal jedha ilmi namaa jedha guyyaa qiyaamaa ergamaa Rabbi sallallahu alaihi wasallam لا تزال قدم عبدي يوم القيامة حتى يسأل عن أربعة جد ilmi namaadha guyyaa dhumaa san waa afur gaafatamu malee lukni isaa bakka sanarraatiin deemu socho'uu jedhe. Tokkoffaa qabeenya isaaf kenname maalitti akka baase hiyyeessaa kenneera karaa gaariitti baaseera waan rabbi jaallatu irratti godheera waa hunda kanarraa gaafatamu malee achi hin deemu jedhan. Lammaffaa umrii isaa rabbiin nama gaarii godhee nama kabajamtuu godhee ka bakka qabdu godhee dhukkubbii tokko malee dadhabbii tokko maleetti hojii hojjetatte akka bultu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala si uume si jiraachisaadhaa jira. Garuu Rabbiin gaafa jiraachisu kiristaanas, muslimas, yahudaas, hinduunizimis, budaanizimis inuma jiraachisa Rabbiin. Kana jechuun warri budaanizimii hoolaa sangaa waan gabbaranii fi sangaatu isaan jiraachisaa jira jechuudha miti. Hinduunizimiin illee akkasuma. Kiristaanis akkasuma inni kaanillee akkasuma. Rabbiin maaliif jiraachisa ree? Sababiin Rabbiin jara jiraachisuudhaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ilma namaa kana isatu uume hundayyuu wal qixxeesse. Anas isatu uume, siinii isatu uume, isa budaanizimis, isa hinduunizimis Rabbi subhaanahu wa ta'alaatu uume. Kanaaf uumaa uume Rabbi subhaanahu wa ta'ala hin miidhu. Na waliin jirtaa? Okay. Na waliin ta'e. Yaa okay. Uumaa hundumaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala uumaa isaati waan ta'eef waan uume kanarratti miidhuudhaan fedhu Rabbi subhaanahu wa ta'ala miidhaa waan hin taaneef inni. So hunda qixxee nyaachisaa, qixxeedhaa obaasaa, qixxee jiraachisaa guyyaadhumaati gaaffiin jara gaafatan. Garuu immoo irraa gaafatamtaati. Guyyaa maal irraa gaafatamte naa umurii kee kana maaliif dabarsite? Tokkichummaa Rabbi dabarsite? Rabbii kee wajjiniin wal beektaa? Waan Rabbiin siin jedhe tolchite? Fakkeenyaaf namni tokko bar biyya tokko keessa jiraachuudhaan waan mootummaan biyya sanaa godhu dirqama hojjeta. Maaliif jennaan waan mootummaan biyya sanaadhaa hojjetu yoo hin godhin biyya sana keessa jiraachuu hin danda'u waan taateef seera cabse waan ta'eef. Lammaffaa namni tokko qacaramee kaampaanii tokko keessa hojjeta taanaan seera kaampaaniin baasateef hojiin kaampaanii isaan jedhu hojjechuun dirqama. Damooza sana argachuudhaaf. Namni tokko biyya alaa dhaqee mana namaa dalaguudhaaf waan madaamiin jette guutuun dirqamadha. Maaliif madaamii sana bira akka jiraatuuf jechuudha. Yookiin hojjetee ji'atti damooza isaa argachuudhaaf. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala immoo
si uume, si nyaachise, si jiraachise, qilleensa kana bitaa hin jirtu, aafiyaa kana bitaa hin jirtu, nageenya kee bitaa hin jirtu. Rabbiin akkanaan si jiraachise waan inni siin jedhe qofa sabmiit gochuu diddee, naa sagadi jennaan diddee, na karadhu jennaan diddee, ana qofa malee waaqni biraa hin jiru jettee diddee, umurii kee cali jedheenuma ilmi namaa asiifachi yoo deddeemaadhaa deemu taate bor irraa gaafatama. Umuriin sii kenne, nageenya sii kennee jira. Rabbiin osoo xiqqoo ishii hidda qaama kee keessaa qabe har'aa takkas gad jettee hojjechuu hin dandeessu. Komentii amma dubbisaa jirtu dubbisuudhaan dandeessu Rabbiin si qabee jennaan. Na waliin jirtaame? Rabbiin ija kana har'a nagaa seena daqiiqaa muraasa booda utuu ija kiyya Rabbiin qabe silaaluu hin danda'u, ol jechuu hin danda'u, gad jechuu hin danda'u. Morma keetuu xiqqoo hidda wayas keessaa si qabe akkas jechuu hin dandeessu, akkas jechuu hin dandeessu. Bareeduma har'a sii kenna kana bor Rabbiin subhaanahu wa ta'ala otoo sirraa fudhate har'a viidiyoo baate akkatti hin teessu nama dur. Luka inni sii kennee ittiin taa'u jirtu, dugda inni sii kennee ittiin taa'u jirtu guyyaa tokko Rabbii gad jettee sagadde. Ka amlaakish gaata ganaa yiteshaan aafiyaa inni sii kenne, bareedina inni sii kenne, amala inni sii kenne, namummaa inni sii kenne, jireenya inni sii kenne. Kanaaf yaa Rabbi kiyya galata kee erga na dhumte guyyaa tokko dhufee ani sin barre si waliin waliin qunnamne har'a Rabbii kiyyaa wal bareera. Galata kee yaa Rabbi ati qabeenya kaan kennaa kennite kana hundayyuu damooza tokko osoo irraan fudhatiin na jiraachisaadhaa jirta. Ilmi namaa yoo meekaappii sii dibe sirraa fudhata. Ilmi namaa yoo dawaa sii kenne sirraa fudhata. Oksijiinii deemee mana yaalaa sitti gaxxame namni birrii sirraa fudhata. Rabbiin garuu fayyaa amma kana sii kenne guyyaata kana yaa Rabbii kiyya na jiraachistee jirta. Yaa Rabbii kiyya umurii na dheeristee jirta. Guyyaa tokko sii waliin agarre yaa Rabbii kiyya ati galanni kee haa ga'u jettee waaqa galata galchite qumna garka libbish. Taganaa iteesh taaqaallesh kaamlaakish gaa. And namni ammoo gaafa nagaa qabu Rabbii wajjiniin waliin beekne ergamaa Rabbi sallallahu alaihi wasallam ta'arraf ila Allah fi raqaa ya'rifuka fi shiddaa jedhe. Ergamaa Rabbi sallallahu alaihi wasallam Rabbi wajjiniin yeroo nagaa qabdu, yeroo bareedina qabdu, yeroo qabeenya qabdu isaa wal bari gaafa rakkina kee inni sii wal bara. Gaafa nagaa qabdu yoo isa wajjiniin walitti siqte gaafa ati rakkatte daraashuu isuu na'unnaa. So Rabbiin subhaanahu wa ta'ala yoo har'a bareedina kana sirraa fudhate hatarra dhuftee viidiyoodhaan teessuun qaanfatta wayii viidiyoo cufatta yookiin fuula keetta goggatta takka ammoo viidiyoo laayiviin seentu. Garuu bareedina rabbarra sii kennetti akka Rabbiin galateeffatteen beektu. Akka waan ofii kee of uumtetti of ilaalta jechuu tokko. Si jechuu koo miti fakkeenyaan dubbatu jira I don't know. Garuu inda fakkeenyaan dubbatu jira. Rabbiin nagaa sii kenne har'a nama funda dugdaan taa'aa jirtu kana yaa Rabbi nagaa naa kennite kanaaf galata kee jettee Rabbiin galateeffanne ta'uun hin mala. Maaliif bor gaafa taa'uudhaa dadhabde namni ilma namaa asii beeshin tibeetii seenuu kan dadhabutu jira. Yaa xeeninnatu gaafa irraa deemedha beeka jechuudha. Kanaaf gaafa sagaleen keenya hin jiru. hin jiru sagaleen kiyya. Amma hin jiru. Ushee taap godhaa mi'a jamaa tole. Taap godhaa jechuun namaan hin jaalladhu. Godha akka rakkina gaafa sagaleen kiyya badu. So gaafa nagaa dhabde qofa yaa waaqa koo jechuun gaafa rakkina keessaa faayidaadha hin qabu. Gaafa nagaa qabdu gaafa quuftee utaaltee akka barbaadde galte gaafa sana Rabbii wal bartee jenna hulleem dastanyaati yoo nyaallesh. Hattaa otoo dhukkubsate namni otoo waan fedhe dhabeeti Rabbi faana waan wal beekuuf minima ይመስለውም ከአላህ ጋር ግንኙነት አለውና har'a garuu gaafa nagaa qabdu gaafa wanda qabdu yoo Rabbii wal dhabde borillee gaafa dhukkubsatte namni si baqata. ዛሬ ሰው ቁንጅና ሻይቶ ነው የሚመጣ። ሱዳኒ መነ keetti nam warratu bareedu too baatte takka mana nama fokkisaa seenee beekaa qilaalime kaanchi የሆነ ነገር ስለሚፈልጉ ነው የሚመጡት። ammoo namni har'a si kabbabee dhaabbatu kun nage min maa yadargilishim gaafa dhukkubsattes gaafa duutes namni waa si godhu hin jiru. Maaliif jenna Rabbiin subhaanahu wa ta'ala illaa biqalbiin saliim jedhe. Qalbii qulqulluu taate qofa yoo taate malee wanni tokko sin fayyadu guyyaa san. Kanaafuu qalbii qulqulluu dirqama qabaachuun kee Sagaleen keenya dhaabbate. Kaasaatiin bilbila kana dhagaatti rukutamee akkamii jiru. Ijoomee Waan godhattee jirtaa? hin godhanne haa takka. Nagaamoo Amma hin dhageessa. al tokko danda'e bakka silkiin koo samoona xiqqoo ishee samuusaa lakkii miti na fakkaata. So Rabbiin Quraana keessatti maal jedha? Yaa ilma namaa
أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا مال إسن تلوم حاسا قفا في سن أمني سيتاني نون غنم السبي كان مقل قلات حاسا ما أولو قفا في سن أمني جر ربي سبحانه وتعالى وأنكم إلينا لا ترجعون غرقوتين ديبتاني سيتاني نجي مرمرا لما سلاتشو حسابا قبدن سيتاني مالي فك أممتن مالي فك جراتن مالي فولالتو كليلوش الله سبحانه وتعالى كنساوش ليتو بنيس بيلدوراتي واربين أدنو قد إفي إني توقفا سببت أممنا كبيكنوف مالي فك أمم وأنا إنه يتفتر نبت مقناز دمو ربي سبحانه وتعالى ونتي أممنف وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون نمست جنس إنين اندقزوني بيتشانا فتركن جد ربي سبحانه أكنا قبران قفافا الأميجد للأنه مبلاتو مجاوتو منو كذابو علانو سو تبافر قن أممني واربين أمي كايون أمي فقبا إرق إنين أمي ماكينة تكون أمني كافو جت وان أمي فقبا بر وانو جت فقبا ماكينة زم بلونان دلقيت اندك أمتنا تسرى ማርቸዲስ እና ቢኤምደብሊው እና ሌክሰስ ምናምኖች እኮ የተለያዩ ናቸው። ሁሉም ካምፓኒ ሲሰራ ዝም ብሎ እንዲቀመጥ አይደለም፣ አገልግሎት እንዲሰጡ ምትire ረቢን ሱብሓነሁ ወተዓላ ነመሌ ጋፈውም አካቲ ተጃጅለ ከኒቱ ቢል ሲገለ ሶ አሞ ረቢን እገ ከና ወነ ጀደ ድርቀመከቲ ረቢ ወልበሩዳ ቀብዳ እስላሙማ ከሰት ሴራ ኢትንጅራቱ ቀብዳ ወን ሁሉም ተረቢን ሴራ ከሲ ጋጅራ ምርጋ ከለሲ እገሲ ከበጀዳ አጅራ ጀቹ ሲገለ እስላሙማ ከሰነም ልጅራቱ እግዚአብሔርን የሚያክሰው ከመንጠራራት ራሱን ዝቅ ያደርጋል። ኦል ከፍ ከፍ ጎቹ አልመነማ ዝቅ ወጎዳ ማለፍ ጀናኔ ይሄ ሁሉ የአላህ መሆኑን ያውቃል። ገንዘቡ እንደ ጤዛ ናት። እቺ ዱንያ አላህ Subhanahu Wa Ta'ala ምን ይላል? ከማ ኢንዘልናሁ ሚነ ሰማይ ፈختلط به نبات الارض አለ። እቺ ዱንያ እኮ ልክ ከላይ ዝናብ ከዘነባ በኋላ ወይ ደግሞ ቦካን እርጋጋራ ሮቤ ለፈራት ፊጤንሰኒ ባሳሚ ባዲያ ከሶ ጅራት ታቲ መርጊ ፊጤንሰኒ ቀባ ቦካን ሮቤ halkan ገረምና ካቱ ፊጤንሰ ቀባ አከ ፊጤንሰ ሰናት ረቢ Subhanahu Wa Ta'ala ዱንያ ሁሉን ይበደ ወንም ተያፉንጁ አስረት ከኛ በፊት እኮ ነበሩት ሞቶን ቢኑ ድረትረን የሉም ዛሬ በረዲና ዱንያ ከነረ ወርትረን ዛሬ የሉም ሰኝዳም በከመ ወርትረን ዛሬ የሉም ነምኒ ሐራጅሩ ተቆፋን ወራ ረቢ Subhanahu Wa Ta'ala ወልቤክ ሆጂ ሳኒቶ ሰረተፍ ጥሩ ስራቸው ሁለተኛ ወሪ አስራ ደመን ወኒ ጀራች ተቀበል ሆጂ ሳኒት ጥሩ ስራቸውን ብቻ ነው። ጥሩ ስራ ከሌለሰው ምንም ትርጉም የለውም። ሆጂ ጋሪ ቀባቹን ቦር ረቢ ፍንዱረት ሲፈየዳ ጋፈ ቀብሬ ከሰንት ሆጂ ከቁበ ሲፋና ሰን ሳጥኒን ሲፋና አዋለሙ ትርጉም የለውም። ንካም መኪና ከሰታይ ከና አዋለሙ ጅራ ንካም ብሪ ፋና ከና አዋለሙ ጅራ ከወርቂ ፋና አዋለሙ ጅራ ምንም ነገር ዮመ ላ ينفع ማሉን ወላ በኑን ኢጆሌንከ ቀበኝከ ሲፈየዱ እንደው ጉያ ቂያማዳ ካን ሲፈየዱ ጂከ ጋሪዮ ጀናን ጋሪ ሲፈየድ ግን አንድ ነገር አለ። ጋሪዎች እቹ አንድ መስፈርት አለ። የፈለግሽ ጥሩ ነገር ብትሰሪ ወንበር ባደ ጋሪዮ ሶደ ለግደ ፉራተማን ቀቡ ኢላ ረቢ ተመንቱ ማለ ከናብ ረቢ ማጀደ ዋየ ኩፋራታ ክርስቲያኖታ ጋፈዱበቱ فجعلناه هباء منثورا جد ሆጂ ጀሪ ገጋሪ ዱንያ ከነ ረቲ ደለገኒን ሆጂ ሳኒ ጉያ ቂያማ አከቢዮ ከራ መስኮቲ ሴንተር ግቴ ቤታ አዱ ከሰቴንሴ የሆነች በዛ በኩል ምትገባ በመስኮት በኩል ብርብሪ ወያር ግቴ ቤታ ኦቶ ቀበቴን ቀበምቲ ቢዮንሱን እንቀበምቱ ሆጂ ወረ ክርስቲያኖታ ጉያ ቂያማ ከነ ጀዳ ወንቲ ጋሪ ጀሮጅተን ኢሳኒን ፈየዱ ማል ጎዳሬ ጋሪ ሰና ረቢ Subhanahu Wa Ta'ala በዳይ ስላልሆነ ረቢ ነመሚዱ አንቴፍ ጋሪ ጀር ደለገኒፍ አዱኛ ከነ ትትኛች ሳንጀር አዱኛ ከነ ረቲ ጥሩ ስለሰሩ ምን ያደርጋል? በዛ ያኖራቸዋል፣ ይበላሉ፣ ይጠጣሉ፣ ይዝናናሉ። ነገር ግን መጨረሻ ቀን ወይ ደግሞ ጉያ ዱማሰነ ማታ ከጀራን ፈየዱ ጀቹ ከናፉ ሆጂ ገጋረ መፈት ደለግዱ ጋሪ መፈት ታቱ ረቢ ወልበሩ እንቀበዳ ረቢ ተከጀ ቀባጁን ድርቀማ አሞ ሆጂ ፎከታ መምልዩ ደለግደ ረቢ ኢሳዳ ቀብድ በነገራችን ላይ እቺን ደግሞ ሳልነግርሽ ሶዳቺሱ ቆፎሶንታን እስላማ ኪሰ ገመቺ ሱኒ ሲንጅራ ረቢ Subhanahu Wa Ta'ala ቁርአን ከሰቲ ማልጀዳ ቁል ያ ዒባዲ الذين اسرفوا على انفسهم لا تقنطوا من رحمه الله ጀዲ ያ ሙሐመድ ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም ለኔ ባራይቼ ንገራቸው ገርቦተን ከየትሂሚ
እነዛ በነፍሶቻቸው ላይ ድንበር ያለፉ ሰዎች ወረ ልቡ ኢሳኒ ረቲ ዳንጋ ደርበን ወንጀል በመስራት ዝሙት በመስራት በመሰረቅ ሰውን በመግደል የአላህን ትእዛዝ ባለመቀበል በነፍሳቸው ላይ ድንበር ያለፉ ዳንጋ ወረ ደርበን ገመቺ ሲንጀራ ረቢ ሱብሓነሁ ወተዓላ ላ ተቅነጡ ምን ረሕመቲላህ ከአላህ እዝነት ተስፋ አትቁረጡ ረሕመተ ረቢራ አብዲን ኩተቲና ማሊፍ ጀናን ኢነላህ